dildalaati jedhee kan hin ilaalu. Dildila kana cabsuun uummata Oromootiif Amaaraa addaan kutuudhaaf faayidaa guddaa qaba jechuudha, warra uummata kana waliin nyaachisuu barbaaduuf. Kanaaf uummanni Walloo obsa qabaachuun, aggaammii godhamu ofirraa ittisuun dirqama ta'ee asuma jirutti, obsa godhachuudhaan, shira shiramu hubachuudhaan ofirraa hambisuu godhuu barbaachisa. Kana irratti garuu kophaa isaa uummanni Walloo godhuu hin danda'u. Mootummoonni naannoo lamaanii, mootummoonni naannoo, keessattuu mootummaan naannoo Amaaraa, akkasumas kan Oromiyaa fi kan federaalaa, aggaammii uummata kana irratti godhamu, aggaammiin Walloo irratti godhamu, aggaammii naannoo Amaaraa irratti godhamu, aggaammii naannoo Oromiyaa irratti, akkasumas sirna federaalaa irratti godhamu ta'uu hubachuudhaan, humnoota naannoo san jeequudhaaf yaalan uummata bira dhaabatanii adabuun, seeratti dhiyeessuun, hojii isaanii fashalsuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif, walitti bu'iinsi Wallootti uumamu gaagama guddaadha uuma biyya kanatti. Gaagama guddaa uumuu danda'a. Kanaaf naannoo sanitti walitti bu'iinsi osoo hin ta'in nageenyi akka dagaagu, uummattoonni naannoo san jiran mirgi isaanii kabajamee fi waliin akka jiraatan mirkaneessuu irratti waan baay'ee hojjetan. Baay'ee walitti bu'iinsi kun humnoota hidhateetu bakka adda addaatti dhufee jeeqaa ture malee, Kamisee keessa Amaaraaf Oromoon waliin jiraata. Haxaayee keessa Amaaraaf Oromoon waliin jiraata. Arbuu keessa waliin jiraata. Arras waliin jiraachaa jira. Waliin dideeti ofirraa kan dhoorge. Kanaaf waliin jireenyi, aadaa waliin jireenya saba lamaanii, godinoota lamaanii cimee itti deemuu qaba. Kana garuu kophaa isaan danda'anii, humnoonni bakka adda addaatii walitti sassaabamanii naannoo sanitti jeequmsa uumuun biyyattii gara jeequmsaatti galchuu barbaadan irraa qolachuun gahee mootummoota naannooti, mootummaa naannoo Amaaraatii fi kan mootummaa federaalaati. Egaa jeequmsa naannoo Walloo akkasumas amma tokko Shawaa gara kaabaa kanatti uumame sababeeffachuudhaan pirezidaantiin naannoo Amaaraa gadda itti dhaga'ame ibsanii turan. Ibsa isaanii kana attamitti ilaalta? Mee gama biraatiin immoo pirezidaantiin kun mataa isaaniitiin iyyuu finxaaleessaadha kan jedhu maqaa tokko tokkotti kennamaatu ture. Mee ibsa isaaniirraa kaanu, sana booda ejjennoo isaaniis attamitti ilaalta? Ibsi isaan kennan ibsa gaarii ture. Ibsa haala tasgabbeessu ture garuu dursanii kennuu qaban turan. Hamma lubbuun namaa badutti, hamma jeequmsi babal'atutti eegamuu qabu ture. Dursanii dubbachuudhaan, tarii gara naannoo saniitti socho'uudhaan haala tasgabbeessuu qabu turani. Haa ta'u, ibsi gabaabaan kennan ka keessattuu ibsa dubbii ho'isu, bakka bu'oonni mootummaa naannoo sanii dubbataa turan kan quba gara biraatti qabaa turan, akka waan humni alaa dhaqee naannoo san weerarratti dhiyeessaa turan sun kan dubbii hammeessee ture. Pirezidaantichi garuu quba akeekuu dhiisanii, rakkoo keessoo akka ta'e itti fudhatanii, tasgabbiin akka uumamuuf, nageenya akka deebi'uuf dhaamsi isaan godhan gaarii natti fakkaata. Pirezidaantichi hangas mara hin beeku. Akka odeeffamutti, waan tokko tokko irraa akka ilaallutti, keessattuu gadduu faana waggaa wal bira qabne, gara daangatti achi akka bahan kan dubbatamu. Haa ta'u, jettee jetteen osoo hin ta'in gochaan madaaluun barbaachisaadha. Gochaan ilaalchi inni uummataaf qabu, gochi inni godhu maali kan jedhu ilaalchaan deemuun barbaachisaadha. San qofa miti. Namni kun pirezidaantii naannoo Amaaraati. Pirezidaantii naannoo Amaaraa kan ta'etu we have to deal with them. Waan callifnee abaaruudhaan quba itti qabu qofaan kan furamuu miti. Pirezidaantii naannoo Amaaraa hamma ta'etti, hamma inni daangaa darbee rakkoo hin uumnetti, abaaruun qofti, moggatti dhiibuun qofti dubbii waa hammeessa malee dubbii waan tolchuu natti fakkaatu. Kanaaf hamma danda'ametti gama keenyarraa wanni eeggamu hubannaan, wal hubannaan akka uumamu irratti hojjechuudha malee, gara namni kun nama akkasiiti jennee hojii isaa, gocha isaa sirriitti osoo hin laalin, reefu kan aangootti bahe, erga aangootti bahe as tarkaanfilee inni fudhate jala bu'anii ilaaluudhaan challenge gochuudha barbaachisa. Dursanii farrajuun garuu bu'aa waan buusu natti fakkaatu. Egaa amma walitti bu'iinsa kana sababeeffachuudhaani hiriirri adda addaa Oromiyaa keessatti kaleessa adeemsifamaa ture. Kanumti har'atti illee karoorfame karoorfaman ni jiru. Hiriira kana attamitti ilaalta? Hiriirota adeemsifaman irrattis immoo maaltu, naamusa attamiitti qabaachuutu irra jiraata? Mee hiriira attamii deemsifamuutu irra jiraata jetta? Uummanni keenya gocha achitti godhamu balaaleffachuu, aggaammii godhamu balaaleffachuun, nagaa godina saniitii fi biyyaatiif dhaabbachuun, obboleeyyan isaaniitiif naatoo qabaachuun waan gaarii. Naatoo kana immoo bifa hiriiraatiin, bifa adda addaatiin dhageessisaa jira uummanni. Garuu of eeggannoo gochuu barbaachisa. Akkuma reefu jee, wanni hojjennu hundumtuu reaction ta'uu hin qabu. Maaliif achitti rakkoon kun kan uumamu? Maaliif? Jechoonni, gochoonni Oromoo aarsan, aarsuu danda'an kan gamaa gamanaa darbatamaniif maaliif? Burraayyuu irraa kaasee hamma ammaatti wanti humnoonni adda addaa ittiin deeman Oromoo maqaa balleessuu, Oromoof saboota walitti buusuu, akkuma armaan dura qabsoo keenya xureessuudhaaf Oromoon nama nyaata, Oromoon saboota isa keessa jiru nammatu fixuu barbaada jedhanii walola oofaa turan san, har'a immoo Oromoon aangoo qabatee saboota isa keessa jiran, saboota ollaa isaa miidhaa jira akka jedhamu barbaadanii jechuudha. Kanaaf aggaammiin Kamisee irratti godhamu, aggaammiin naannoo sanitti godhamu in part ilaalcha san fiduudhaaf, Oromiyaa keessatti keessattuu Amaaraa fi Oromoo walitti buusuudhaan Oromoon Amaara fixe olola jedhu oofuu barbaadu jechuudha. Kanaaf hiriira goonu keessatti tokkoffaa dhaadannoonis, jechoonni darbatamanis, kan barreeffamanis taatu afaaniin deeman kan saboota tuqan ta'uu hin qaban. Kan jaalaaf obbolummaa sabootaa walitti dhiyeessan ta'uu qaban. Ka Oromoof Amaara walitti dhiyeessan malee kan addaan fageessan ta'uu hin qaban. Hiriirris yeroo godhamu hamma danda'ametti qe'ee sabni Amaaraas ta'e sabni baay'ee biraa itti baay'aturraa hamma bifa adda ta'een bifa walitti bu'isu uumuu hin dandeenyeen. Yeroo hiriira goonu hundumaa lukkeeleen bifa adda addaa keessa seenuun dogongoraan keenya ta'uu danda'a yookiin immoo kan ormi argatu ta'uu danda'a, akeeka san bakkaan buusuudhaaf. Warri Kamiseetti jeequmsa godhaa jiru sun Oromiyaa keessa hin jiru jechuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf isaan saboota lama kana lamaan kan akka hin buufne, walitti akka hin buufne of eeggannoo guddaa gochuudha. Fakkeenya, hiriirri yeroo karaa deemu mooraa tokko keessa namni tokko dhagaa darbate, warri hiriira dhagaa yoo deebisan jeequmsa uumuu danda'a jechuudha. Kanaaf wanni goonu sun baay'ee of eeggannoon ta'uu qaba. Kana egaa waggoota 5 darbe keessatti muuxannoo qabna natti fakkaata. Karaan Wayyaanee ittiin salphifne guddaan tokko, mormii godhamu kamiyyuu keessatti hiree saboota walitti buusuudhaaf dahannatiin biyya kanaa mallaqa guddaadhaan, humna guddaadhaan socho'aa jiru san jalaa fashaleessuun danda'amee jira jechuudha. Jechoota, gochoota exploit godhamuu danda'an, lukkeeleen diinaa agent saboteurs jennuun fayyadamuu danda'an avoid gochuun, ofirraa hanqisuudhaan, hiree ummata keenyaaf ummata biraa walitti buusu, san booda immoo qabsoo tana maqaa xureessuudhaaf qaban irra aanneet kan dhufne jechuudha. Waggoota darbanitti, tarii gara fuulduraa waggaa katabne waan mul'atu ta'a. Magaalota hedduu keessatti karoora hedduu Geetaachoo Asaffaa baasan jala fashalsuu kan dandeenye, akeekni diinaa maali? Akeekni keenya maali? Tarsiimoof tooftaan diinaa maali? Keenya hoo akkamitti irra aanna? Tarsiimoo isaanii akkamitti irra aanna kan jedhuun itti sochooneet kan deemne jechuudha. Kun sodaa miti. Kun sodaa miti. Kuni gamnummaadha jechuudha. Gamnummaadhaan deemuu nu barbaachisa. Kanaaf mormii godhamu kamiyyuu keessatti, naannoo Oromiyaa keessatti Amaaraaf Oromoo yoo walitti bu'e, Oromoota Walloo hin miidha malee hin fayyadu. Hin miidha malee hin fayyadu. Kanaaf uummata Walloo jiruuf aantummaa agarsiifnu hoggaa jennu, wanni goonu aariidhaan, miiraan kan godhamu osoo hin taane, kan of eeggannoo cimaadhaan itti yaaduudhaan, dhiibbaa gochuudhaaf, walitti bu'iinsa san dhaabsisuudhaaf kan ta'u, uummata jiruufis naatoo kan agarsiisu kana garuu uummata biraa osoo hin naasisin, uummata biraa osoo hin jeeqin, tokkummaa, jaalala, wal dandeettii Oromiyaa keessa jiru osoo hin booressin gaggeeffamuudha qaba. Kana irratti of eeggannoo guddaa barbaachisa. Mee gaafii kan biraa, gaafiin kunillee sila mootummaa warra Oromiyaati ilaala, yaada akkatti irratti kennituuf. Yeroo Baddalleetti kanan dura Oromoof Amaara walitti buusuudhaaf yaaliin godhametti, kan akka obbo Nugusuu Xilahuun fi warra Oromiyaa yeroodhuma tokkoon dafanii naannoo Baddalleetti argamuudhaan rakkoon sun akka dhaabbatu godhanii aantummaa agarsiisanii.